Misirroo akka biiftuu badheessa ijaarame keeysan gaa'illee. Jiruu kophaa tarkaanfachuun qindoomtan filattan daandii rasuulee. Milkaawaa nuuf jenne firaa fi ahliin. Hiree teeysaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee. Hiree teeysaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee. Bismillaahii bantuu duraa maqaa rabbiitiin bananne. Nagayaa fi rahmata isaa rasuula irratti buufanne. Guyyaatu guyyaa addaati kan namayyuu hin hanqanne. Warra qalbiin wal dhabuure kan waadaa jaalala nyaanne. Warra qalbiin wal dhabuure kan waadaa jaalalaan nyaanne. Miira jaalalaan taphachuu dhugaa godhan waliin sobne. Baga wal argattan jenne. Miira jaalalaan taphachuu dhugaa godhan waliin sobne. Baga wal argattan jenneen. Dabala dabala diinii hirmaachuuf guyyaan iyyaafanne kalee. Deemaa dhufee arra tahee guyyaan dabraa bulee oolee. Cidha isaaniitti hirmaachuuf nu keessa jirti hamiileen. Warra rabbii waliif uume gaanamumaa waliif filee. Tola rabbiiti gammachuu hin garree waan akkas tolee. Nama jaalatan harkatuun maashaa Allah way waa tolee. Warri harkaate waan qaalee. Nama jaalatan harkatuun maashaa Allah way waa tolee. Warri harkaate waan qaalee. Ustaaz Billoo fi Aziizaan bagaa guyyaarra geessanii jaalalli qiimamaa jiru kan jirutti mi'eessanii kunoo nutis dhufne dabaala hiriyoonni keeysanii akkamitti hafnaan hafnuu keenya bar guyyaan keessanii akkamitti hafnaan hafnuu keenya bar guyyaan keessanii Ustaaz Billoo fi Aziizaan har'a waliif haala luytanii afaan qofaan waliin sobne kunoo dhugaa godhattanii afaan qofaan waliin sobne kunoo dhugaa godhattanii akka baaboo urgooytanii. Misirroo akka biiftuu badheessa ijaarame keeysan gaa'illee. Jiruu kophaa tarkaanfachuun qindoomtan filattan daandii rasuulee. Milkaawaa nuuf jenne firaa fi ahliin. Hiree teeysaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee. Hiree teeysaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee. Jaalallee lamaan jidduutti hundarra caale lechalloon. Kan tahu maataa walitti narraa qabadha jaalalloo. Jaalala maataa qabdanii fiduu qabdan feenaan balloo. Jaalala moohatan malee beekaa duniyaan tun jalloon. Isin warraa diiniin tolee rizqiin isin irraa tolu. Tan qabdan gubbaan tan biraa guddoo isiniif haa dabalu. Isin haa taasisu warra waa hundaan hanga dur caalu. Warra akka isaanii ta'uuf isaan booda namu yaalu. Isin haa taasisu warra waa hundaan hanga dur caalu. Warra akka isaanii ta'uuf isaan booda namu yaalu. Isin haa taasisu warra waa hundaan hanga dur caalu. Bultii diingaaddisa gaarii si argachuun carroomuudha. Akkasiin nuufarra kunoo isin lama misirroodha. Maanani haadhaan jaarame lafti jaarsa onneedha. Qindii rabbii waliif uume kan walii taatan hireedhaan. Gammachuu teeysan qooddannaa faaya hin qabne fakkiidha. Guyyaa keeysan kana arkuu fagoodhaa turre hawwaadha. Wal dharkattan abjuu miti wajji sin garree dhugaadhaan. Nuuf dagaagaa meera diinii umrii waliin nuuf dheeradha. Nuuf dagaagaa meera diinii umrii waliin nuuf dheeradha. Arra bultii gad dhaabbattan kan kaaliqaati dandeeytiin. Ustaaz Billoo mataa dhiiraa Aziizaa qalbi qabeetti bagaa falmaatte Billoo haada singilummaa jirteeti. Kophummaan jiru gadadoo akka ta'e hubatteeti arra gammadde kunooti. Kophummaan jiru gadadoo akka ta'e hubatteeti arra gammadde kunooti. Misirroo akka biiftuu badhee isaa ijaarame keeysan gaa'illee. Jiruu kophaa tarkaanfachuun qindoomtan filattan daandii rasuulii. Milkaawaanuuf jenne firaa fi ahliin hireete isaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee. Hireete isaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee. Guyyaan gammachuu gaa'ilaa sababni isaa jaalalaa. Jiruu imaanaan bareechuuf onnee isaa baane balbalaa. Jaalalleen isaa dhuftee seentee dursitee tan biraa dhalaa. Seentee garraan bahuu diddee hin bahuu barbaade falaa. Seentee garraan bahuu diddee hin bahuu barbaade falaa. Galanni jaalalaa dhugaa jazaansi jaalalaan galaa. Anis teenaaf banii je'een yoo wal garsiifannee tolaa. Onneetiin yaaseen ilaalee wal dhabnee maaf teenya alaa. Seenee qalbiin si hawwattee je'een taatee maasha Allah. Seenee qalbiin si hawwattee je'een taatee maasha Allah. Yaa qananii raaxaa jiru kan imalan deemsa waaloo. Tasgabbeessaa sammuu namaa konfolummaa haftan gooloo. Cinaa imaana guuttattan azuudhaa fi ustaaz Billoo. Cinaa imaana guuttattan azuudhaa fi ustaaz Billoo. Hirmaata keeysanaa tolchuu diin duniyaa riskii balloo. Qindoomtanii qindiirkadhaa jennee eebbifna jaalalloo. Gammachuu teeysan ibsachuuf ani jechaan dhabee maaloo. Obsa jabaan jabeeffadhaa waliin dabraa gadoo oloo. Obsa jabaan jabeeffadhaa waliin dabraa gadoo oloo. Babbareedduu akka ifaatan fakkaattu urjii samii. Eegaltan waliin jiraachuu jireenya gaarii akkamii. Jireenya jaalalaa gaarii gamlachuu laalii danda'ame. Gaaromina san callisin garuu immoo nuufillee himee. Teetii barlaamuu fudhattee isiidhaaf tolee argame. Teetii bartoola fudhattee isiidhaaf tolee argame. Atuuni beeyta hin jaa'u akkanaa fi akkasii yaame. Jaalalaanii sarara caaluuf isiidhaaf wajjin dorgome. Taphaa fi jaalalaaf koflaa hanga dur caalaa gaarome. Taphaa fi jaalalaaf koflaan hanga dur caalaa gaarome. Ilmaan gaggaariidhaan faayee Rabbiin isin haa miidheysu. Ilmaan gaggaariidhaan faayee Rabbiin isin haa miidheysu. Abbaa baluu haadha baluu jechuu wal sin haa yaamsisu. Rabbi isin haa milkeessu. Haadha baluu abbaa baluu jechuu wal sin haa yaamsisu. Rabbi isin haa milkeessu. Misirroo akka biiftuu badhee isaa ijaarame keeysan gaa'illee. Jiruu kophaa tarkaanfachuun qindoomtan filattan daandii rasuulii. Milkaawaanuuf jenne firaa fi ahliin hireete isaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee. Hireete isaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee.